obboleessum tisii waliin dhalate haadha ajjeesee kukkutee ajjeeseenni kukkutee jechuu dhageesse. Haatireen fi mana keessaa fuudhamee gurbaan illee hidhame jennaan uummanni naannoo callisee taa'aa jira ta'e Allahu alam hidhameeraa jedhan. Sagalee naa ta'a obboleessa jedhamu kana akka inni ajjeefamu sagalee naa ta'a jettee mana barattee iyyaa turte nama 200,000 Galatoomtu munaan luulaan fiiganii qaqqabanii achi turanii deemeen fideelfe eessa gasti qaba. Madaamii isittis bilbilleerra. Lakkoofsa madaamii fudhee bilbillaan ati eenyuun maali beektu ka madaamii mana kontoraata. Erga iqaamarraa hojjettee ji'a lama reef. Akkuma ta'etti kaa hubachiisee ijoollee ollaati jennaan inshaallah biyya biraan jira amman dhufutti hateessu jette. Ilaala. Kanaafuu wanni mucaan teessuuf hin jiruu jenne nuti. Biyya kana seera jira waan ta'eef ganama imbaasii deemuu fedhe dhaggeeffadha. Imbaasii deemee liibariin ni jira seera mootummaa biyya kanaatti simnee mucaa kana madaamii wanni isin irraa barbaaddu maallaqa ittiin fidde malee qamarraa hojjechiifte malee wanna biraa miti. Maallaqa sii kaballee obboleettii keenya boriitti baasuu qabna jennee xiiqii ofii qabnee xiiqii namaa qabnee gadi kaane. Rabbii gaditti kan nu abdannu isin wal malee waa tokko hin qabnu. Kaleessa dhukkubfannaa wal bira dhaabataa turre. Hadhas duuti haadha sii du'a haadha keenyaati. Shamarran biyya Arabaa keessa jirtan akkaawuntii amma isinitti himu fudhattanii amma